Goota nutti godha. Saba ta'e malee goota nutti godha. Dhuma hojjete bakkuma jirru kanatti nu hafita. Kino. Mana torba keessa tafe nani kannan jedhu abiddina nyaata. Ani ilma Oromoo isa dhiigaan obboleessa keessanii. Karaa dheeraa kana dagamii kaasee miillaan kutee gara keessan. Jarana warri biyyaa warri nyaatee quufee jiru isinii waraana isiniin jedhe isin waraanaa jiran. Waraana miti isin qotee bulaa miti isin haadholii kiyyaa abbootii kiyya quba isiniin qabu Oromoon inni isiniin daldala. Goota nutti godha. Saba ta'e malee goota nutti godha. Dhuma hojjete bakkuma jirru kanatti nu hafita. Kino. Mana torba keessa tafe nani kannan jedhu abiddina nyaate. Abiddina nyaatera kino beekan. Ujuma dee hafe haadha waati. Otiyyoonii kamenna birriifu masaarafu eessa hin fuudhu barabbaradhu itti qabsiisaniiru. Eessan barabbaratan gidala ta'e ajjeesidhe na ajjeesine maalo haadha keenya dee kanarra na fuuqqolche. Kino beekan kino gaashanis jira. Mikoonis jira soba otan. Inni isiniin daldale ofii isaatii nyaachaa jira. Lafa amma kanaa deemee kana fide waan tokkitti Oromummaa kiyya qofan na fide. Bara garbummaan akka baranaa ani walloodhaatiif wallagga qofaa irratti ta'e jechaan jira. Walloo bar waan lamaan lolame. Takka amantiin ishee Islaama waan taateef lolame. Lammaffaa Oromoo waan taateef lolame. Biyya kana keessatti Oromummaa yakka taate jiran. Ani gara keessa waan takkaaf hinnu. Jarri tokko jiru Islaama gaara tulluu takkarra jiru. Meeshaa gurguddaatiin rukutamaa jiru jennee odoo walitti himnaan lakki nagaadhaa nuun jedhan. Nagaadhaa lafti kun. Maal nagaan jira kun argaan jiraa miila. Haadha baattee araddaa kana keessa manni walirratti ijaaramee jiraa miila. Jaallan kiyyaa ni jaalala keessantu na fide. Elaa fuula rabbiittan siniin jedha jaalala keessantu na fide. Isin qofa miti wallaggaa morma kutanii gatan. Jarana wallootiin morma irraa kutanii gatan. Ilma Oromoodhaa mormi.